Hello everyone, welcome to our channel. Today we are diving into the fascinating Afaan Oromo language. In this series, I will teach you 30 common Afaan Oromo phrases and words. Nagaa akkam jirtan baga channel keenya deebitanii nagaadhaan dhuftanii har'a barumsa Afaan Oromoo akkasumas Afaan Ingiliffaa isiniif qabadhee dhiyaadheen jira jechuudha. Jechootaa fi gaaleewwan 30 Afaan Oromoo isiniif qabadhee dhufeen jira. Maalidhaa tokkoffaarraa maalirraa eegalla? Welcome. Welcome. Welcome jechuun anaa dhufu yookaan baga nagaan dhuftan. Baga nagaan dhuftan. If you want to welcome somebody, you say anaa dhufu or baga nagaan dhuftan. Baga nagaan dhuftan. Okay. Lammaffaa hello. Hello. Akkam yookaan jirtaa. Akkam yookaan jirtaa. Hello. Sadaffaan how are you. How are you. Akkam jirta. Akkam jechuus hin dandeessanii. How are you. Akkam jirta. Akkam jirta. How are you. Akkasumas ammoo namoota baay'eedhaafis how are you kan jedhu kana fayyadamnaa jechuudha. How are you. Akkam jirtu. Akkam jirtu. Namoota baay'eedhaafis fayyadamuu dandeenya jechuudha. Fine. Thanks. Fine. Thanks. Nagaadha. Galatoon. Nagaadha. Nagaadha means fine. Galatoon. Thanks. What is your name? What is your name? What is your name? Maqaan kee eenyu? Maqaan kee eenyu? Maqaan kee eenyu? What is your name? Maqaan kee eenyu? What is your name? My name is Tola. My name is Tola. Maqaan koo Tolaadha. Maqaan koo Tolaadha. Maqaan koo Tolaadha. My name is Tola. My name is Tola. Maqaan koo Tolaadha. Where are you from? Where are you from? Eessa irraa dhufte? Eessa irraa dhufte? Eessa irraa dhufte? Where are you from? Where are you from? Where are you from? Eessa irraa dhufte? I am from Ethiopia. I am from Ethiopia. Ani kanan dhufe Itoophiyaarraa. Ani kanan dhufe Itoophiyaarraa. Ani kanan dhufe Itoophiyaarraa. I am from Ethiopia. How is your family? How is your family? Maatiin akkam or maatiin kee akkam jechuus hin dandeessu. Maatiin kee akkam. Maatiin akkam. Maatiin akkam. How is your family? How is your family? They are fine. They are fine. Nagaa isaaniiti. Nagaa isaaniiti. Nagaa isaaniiti. Nagaa isaaniiti. They are fine. Good morning. Good morning. Akkam bulte yookaan akkam bultan. Good morning. Akkam bulte yookaan akkam bultan. Good afternoon. Good afternoon. Akkam oolte yookaan akkam ooltan. Akkam oolte. Akkam oolte yookaan akkam ooltan. Good afternoon. Good evening. Good evening. Akkam waarite yookaan akkam waaritan. Akkam waarite yookaan akkam waaritan. Good evening. Good night. Good night. Nagaan buli yookaan nagaan bulaa
nagaan buli yookaan nagaan bula. Akkasumas halkan gaarii jechuufis ni fayyadamna jechuudha. Good night. Good night. Nagaan buli. Good luck. Good luck. Good luck. Carraa gaarii. Carraa gaarii. Milkaa'i yookaan milkaa'i. Carraa gaarii. Have a nice day. Have a nice day. Guyyaa gaarii. Guyyaa gaarii. Have a nice day. Guyyaa gaarii. Have a good day. Have a good day. Guyyaa gaarii. Have a good day. Guyyaa gaarii. I understand. I understand. Hubadhe naaf gala. Hubadhe yookaan naaf gala. Naa galeera jechuuf jechuudha. I don't understand. I don't understand. I don't understand. Naaf hin galle. Naaf hin galle. Naaf hin galle. Please speak slowly. Please speak slowly. Maaloo suuta haasa'i. Maaloo suuta haasa'i. Write it down. Write it down. Barreessi. Barreessi. Do you speak English? Do you speak English? Afaan Ingilizii dubbattaa? Afaan Ingilizii dubbattaa? Afaan Ingilizii dubbattaa? Do you speak English? Do you speak English? Afaan Ingilizii dubbattaa? Do you speak Afaan Oromoo? Do you speak Afaan Oromoo? Afaan Oromoo dubbattaa? Afaan Oromoo dubbattaa? Do you speak Afaan Oromoo? Yes, a little. Yes, a little. Eeyyee xiqqoo xiqqoo. Eeyyee xiqqoo xiqqoo nan dubbadhaa jechuuf jechuudha. Eeyyee xiqqoo xiqqoo. Yes, a little. Egaa kanumaa jechoonnin har'a isiniif qabee dhufee akka irraa fayyadamtan abdiin qabaa. Warroonni YouTube irratti ilaaltan like, subscribe gochuun irraanfatinaa. Yaada keessaniif naaf kennaa. Akkasumas warroonni Facebook irratti ilaaltanis like keessan, yaada keessan, follow warreen godhin page kanallee follow godhuudhaan nu waliin ta'a. Baay'ee isin jaalannaa. Bakkuma jirtanitti nagaa nuuf ta'a. Wanta ammaan boodammoo akkasiniif hojjetamuu barbaaddan yoo jiraate comment irratti nuuf barreessaa.